Iya. Amma egerti jirtimi? Asli foto tenya achi mul'atte alla. Yaa kabar kitaaba waliin jiru kitaaba. Kitaabuma qotaa gadi dhiyaatu wani tokko ibsina. Kitaabni guddoo ibsina amma. Kitaabni fuula guutuu. Waan jaqaa kana hoti amma irra jirtu kana mataati as. Moral in the citizen education and you are learning the moral and citizenship education. Chapter 1 understanding civic and ethics yeah. Introduction ora. Introduction ora. When you are introducing about the when you about sani sorraris sani ammatti laalu ittumaan laalu diimame wanni irratti asirratti dubbatan qaao chapter 1 irratti understanding civic and ethics dhami send will only become the flow it is need only become it is flowing if it is get sun water idaya human being sense human being is social animal and couldn't live alone. He and she has to respect certain fundamental principle and value to the living together with his her fellow. Dhalli namaa hawaasa wajjin akka inni jiraatu yookaan kan jiraachuu hin dandeenye. He and she has to respect certain fundamental principle and value to the living together with his her fellow being and consequently building peaceful social and lead prosperous life ya. Amma lead prosperous life kun ja hawaasa nageenya irratti ijaarame consequently dhaan. Akkasii wallahi. Agara jo diyanatu kita sirriitti fangura. Since essay dollar chapter 1 is understanding the civic and ethics. Tiyaatarra ibsine lallaga. Essay will be only become a flower if it is getting sun and water. Akiju sanyiin tokko kan guddachuu kan daraaraa baasuu danda'u yoonii fi aduu bishaan argate qofaa akka waan akkasiiti. Maal jechuun understanding civic and ethics hubattee jechuun akka nama sanyiin tokko yoonii fi daraaraa baasuudhaaf bishaanii fi aduun barbaachiftuuti. Kanaafuu essence the human being is as a socially animal and could not living alone. Dhalli namaatiif bineeldonni qomoo isaaniitiin waliin jiraachuu hin danda'an. Yoo maal ta'e malee he or she as respecting certain fundamental principle abbaa badee yoo ta'e isii yoo isa yoo ta'es yoonni seera bu'uuraa yookaan qajeelfama bu'uuraa san kabajanii waliin jiraatan ta'e malee fi ammas the value to live together gatii wajjin jireenya isaanii yooniif waliif beekan wisiis ooreerane the fellow being and consequently yooniif wal hordofanii waliin deemanidha. Fi you build peaceful yooniif nageenya ijaaramedha. Fi the society and lead to prosperous hawaasni yeroo zammaaniin jiraata badhaadhinaa fi haala jireenyaa badhaadhaa ta'e jiraata jechuudha. Akka ni kanarratti hundaa'uudhaan saayintistiin beekamaan tokko akka jeetti bara 1970 as a John Stuart Mill jetti describe ni ibse it is a progressive and peaceful sitting society is a given society. Kana jechuun yeroo haala walitti fufiinsa qabu ta'e nageenyaa fi nageenya maal gaa sitting gaa jechuudha. Sitting subsistence taate gaa jechuudha. Kanaafuu maal kan jechuudha a given societies as a paras and that societies develop akka ni fi hawaasni tokko maal ta'u jechuudha itti hawaasummaan tokko guddatuuf wallatu maal godhuu qaba the quality it is a member and generator good citizen. Kun haala yookaan miseensummaa gaarummaa lammii gaarii tokko uumuudhaaf jechuudha. Eenyu John Stuart Mill. Aristotle akka jetti immoo the adding the citizen of the state lammii tokko lammii biyya takka tokko mootummaa tokko jalatti dabalamtee kan jedhamu jedhe should always be educating to suit the constitution of state yoonii fi haala sirrii ta'een heera mootummaa sanii yoonii fi barattu ta'uu taate yoo barattu ta'uu taatee fi according to the creating akkaatuma sila heerri biyyattii tumame saniin yoonii fi kanii fi qajeelfama ittiin bultu ta'e yookaan good citizens has been the pillar concerning of the money state. Akka lammii gaarii tokkotti wantoota kan hundaa biyya qobde jechuudha. Including maal hammate Itoophiyaa illee hammate
This is because a good citizens are the made to not to born. Akka lammii gaarii tokkotti yoo hundi hubatte hin dhalanne jechuudha. Akka nama biyya tana hin jireeti hundi fi gatii qajeelfama biyyattii naa hubatte mootummaa biyyattii naa hubatte. All about.